Duuti Boonii baay'ee baay'ee tokko dhugaa rabbii kan nama gubu, kan laphee namaa, honnee namaa cabsudha dhugaa dubbachuu fi mucayyoo akkasii, mucayyoo daffaarii goobazii namaa turte, nama adagaa jalaa gadi hin jenne turte mucayyoo sun dhugaa dubbachuu fi hundumaa dabarsitee, hundumaa dandeessee as geessee, har'a immoo yeroo daqiiquma tokko keessatti, daqiiqaa muraasa gidduutti yeroo dhabamtu, jireenya biyya lafaatiif garaan nama cita dhugaa dubbachuuf. Garaan nama cita jennaan dhugaa. Nama xankaarraa, nama jabduu, nama jecha namaatiif gadi hin jenne. Jireenya ishii jiraachaatii bu'aa baay'ee baay'ee dabarsitee as geesse. Hundi keessan ni beektu, jireenya ishiin keessa dabartee as geesse. Miidiyaa irrattis dubbachaa turte, hundi keessan iyyuu ni beektu jireenya ishiin dabarsitee as geesse jechuudha. Nama jabduu, dubartii jabduu, dubartii shamarran kaan illee fakkeenya taatudha dhugaa dubbachuuf mucayyoon suni. Garuu har'a immoo bakka jireenyi ishii bareedee, jireenyi ishii jijjiirramee, nama gaa'ila godhate taatee, bakka jireenyi ishii hundumtuu haara'eefitti sadarkaa kanaan kan ishii ga'anii dhugaa rabbi na dhiba. Wanti maaltu akka sagalee kana goosise rabbi duwwaa beeka. Wanti jennu hin jiru, wanti goonu hin jiru. Jiraatteeyyuu jireenya ishii haaraa isa hamma eegalte san, gaa'ila ishii isa ammatti seentee eegalte sanii yoom jiraatteettu boqotteetti dhugaa dubbachuuf. Waa hundumaa ishii qopheeffachaa jirtu ni argitu, argitaniitu miidiyaa irratti akkatti ishiin mana san keessaa baatee gara biraatti jijjiirrattee, waan hundumaa itti tolee, gammaddee eenyu jechaa turte hundi keessanuu ni argitu dhugaa dubbachuu fi ijoolleen baay'ee wajjin gammadaa turan, kan ishii jaalatan, kan hamaa ishii hin barbaanne jechuudha. Har'a immoo daqiiqaa tokko gidduutti, bakka sekendii keessatti hoggaa namni wal biraa dhabamu baay'ee tokko dhugaa rabbi namatti ulfaata jechuudha dhugaa dubbachuuf. Ammam akka jiraannu hin beeknu ijoo kan wal jibbinu biyya lafaa irratti. Sekendii yookiin daqiiqaa yookiin sa'aatii jiraannee hin beeknu. Garuu immoo daba walii yaadaa oolla. Daba walii yaadaa oolla. Gaarummaa walii yaadnu dadhabne. Maaliif laata garuu, maaf lapheen keenya akkas ta'e? Maaliidhaaf? Maaf lapheen keenya waan gaarii walii yaaduu dadhaba? Mee amma warri koomentii barreessaa turan sun eessa jiru? Ililchaniiru laata garuu? Dhugaan jedhama. Mucayyoo san jalatti koomentii baay'ee, koomentii badaa barreessanii, inni kaayyoom duuteen post si godha. Maal godhe? Maaluma isaanii goote? Maaluma isaan goote? Ichi immoo amma duute mucayyoon suni. Wayi jireenya ishii darbanii jiraatu. Waa hirataniiru, waa argataniiru qabeenya ishii san keessa. Moo maaltu isaan ga'e? Fakkeenyaaf amma du'a ishii keessa maaltu isaan ga'e? Ani dhugaa dubbachuu fi namni keenya waan garaa akkatti walitti jabaatuuf hin beekan. Waaqayyo iyyuu nu dadhabne, nuti akka namummaa keenyaatti biyya lafaa irratti wal dadhabna, wal hin dandeenyu. Namni tokko nu bukkeedha guddatee yoo argine, maaf guddatee jenna dhugaa dubbachuuf. Maaf guddatee jenna, guddina walii jibbina. Maal qaba yoo wal jaalanne jiru? Yoo wal jaalanne maali? Amma wajjin jiraannu hin beeknu. Daangaa wanti nuti walii keenyatti wal nu dabarsu hin jiru. Namni jireenya walii jiraatu hin jiru. Gaafa mucayyoon suni abbaa manaa ishee wajjin yoo isheen viidiyoo hojjettee gadhiiste jecha hin taane barreessu. Keessaa kan muraasni kan nagaa qabu, kan sodaa Waaqayyoo qabu, kan namummaa namaa qabu, kan akka namaatti sammuunsaa akka namaatti yaadu koomentii ba'eessa kennaaf. Gammachuu ishii irratti ni gammadaaf. Dhugaa dubbachuuf nama baay'ee gammadaaf. Garuu inni kaan kaansaa ani waanumti isaa na dhibe, waanuma ishiin isaan goote naaf galuu dida. Maaluma isaan goote? Fakkeenyaaf, jireenya mataa ishii jiraatti, kan hojjetu ishiidha, kan gadhiisu ishiidha. Wanti isaan itti xiqqoo ishii wanti isaan itti bu'ee isaan miidhu tokko hin jiru fakkeenyaaf. Maaf kana qixxee hamaa kana qixxee irratti yaadan? Mee har'a maal jedhume? Mucayyoon kun dhugumatti kun duute, boqotte. Yeroo tokko tokko jechi namaayyuu haamlee nama cabsa. Dhugaa dubbachuuf jecha nama kana qixxee dhiisaatii jechi nama takkittii haamlee namaa cabsa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf mucaa ittiin goobazii namaati. Dhugaa dubbachuuf cimtuu namaati, dandeessee waa baay'ee dandeessee as geesse. Hinuma hobsitee obsa baay'ee qabdi. Dhugaa dubbachuuf baay'ee obsite jechuudha mucattiin jecha namaatiif. Garuu jecha namaatiif sana duras obsitee ammas obsuu dadhabde taanaan dhugaa dubbachuuf baay'ee nama nyoodha waaqa. Ani viidiyoo isheen kaleessa hojjette irratti jechuudha, dhugaa dubbachuuf isa isheen achi intinii jettee anaa boqonnaan koo har'a jettu, namni koomentii akkasii namaa barreessaa? Yaa Rabbi, yaa dhaloota, yaa uummata, namni koomentii akkasii namaa barreessaa? Inni kaan dafikaa jedha, inni kaan taraa qabadhu jedha. Mucayyoo jireenyaaf garaa kutattee miidiyaa irratti baatee akkas jettu, dhalli namaa immoo taa'ee akkas jedha. Namatti qoosuun sirrii miti, namatti gaa'isuun sirrii miti ijoollee. Hojii keenya hin arganna boru hundi keenya. Waan irra facaafne kana jechuudha boru tokko lamaan funaannanna. Gaariis facaafnu, hamaas facaafnu, suma deebinee haammanna. Ay yaa biyya lafaa, dhugaa Rabbi ani garaan na cite. Erga mucattiitti garaan na cite. Dhugaa dubbachuuf garaan na cite. Adaraa Rabbi, waliin jibbiinaa, waliin jibbiinaa. Dhugaa dubbachuuf waan barbaade namni waan barbaade haa ta'u, dhugaa dubbachuuf nama hin jibbiinaa, nama hin jibbiinaa. Yoo isinii danda'ametti koomentii seeraa barreessaa fi yoo immoo isinitti hin tolle ta'e viidiyoo nama sanaa bira darbaa, yookiin immoo akka namummaatti, akka gorsaatti gorsa isa gorsan malee isa abaarsaa, isa jecha hin taane daddarbatan adaraa Rabbi dhiisaa, dhiisaa. Numatu gaabba boru, sinuma deebi'ee gaabba boru. Kaleessa miidiyaa duuchaam suura ishii hundi isaa, inni kaan profaayilii ishii godhata, inni kaan suura ishii godhatee deema, suura ishii post godhee jira. Yeroo ishiin gammaddu san maan faarsina? Yeroo ishiin gammachuu ishii gaa'ila godhatte sanitti maan gammadiinaa? Fi yeroo sammaa ishiin faarsina? Har'a ishiin duute, hin jirtu biyya lafaarra. Mee maal gootuuf? Suurri walii gadoofnu kun har'a faayidaa qabaa ishiidha? Takka faayidaa hin qabu. Wanti ishiidha faayidaa laatu tokko hin jiru. Ishiin deemte bakka. Lammaffaan immoo dubartoonni keenya, shamarroonni keenya, waan barbaade maan ta'in, haalli kam isinitti waa ulfaatu, waan fe'e maan ta'in jechuudha. Waan akkasii ofirratti hin yaadinaa. Waan ofii keessanii lubbuu ofii keessanii baasuuf hin yaadinaa tasumaa jechuudha. Maaliifii? Boqonnaan hin jiru achis soba. Asii deemee biyya lafaa kanarratti gubadhee deemeen boqodhachuun sobadha. Maaliif jennaani achittis ibidda bara baraa keessa buuta malee wanti boqonnaa jedhan takka hin jiru. Sababni isaa maaliif? Ofii keenyaaf lubbuu keenya baafne. Rabbiin nu fudhate otoo hin ta'in ofii keenyaaf lubbuu keenya baasne waan ta'eef cubbuudha. Lubbuu baasuu jechuun cubbuudha jechuudha. Hin darbinu, hin jiraannu, iddoo boqonnaa miti iddoon sun jechuudha. Gaafa Waaqayyo biyya lafaa, jireenyi biyya lafaa kanarraa si ga'eera jedhee gara mirga abbaa isaatti si sassaabbate, gaaf sani kanatti boqonnaa argattu. Garuu ofii keetiif lubbuu kee baasteetta taanaan boqonnaa waan jedhamu tasumaa hin jiru. Kanaaf dubartoonni keenya, shamarroonni keenya, obsaa, obsa, obsuu, isinuu obsuu ni beektu, obsaa dhugaa dubbachuufi. Obsa ni dandeessu waan ta'eef obsaa. Jabaadhaa, obsa. Jireenya lafarraan boqodha jettanii isa caalutti hin deemina. Gubaa isa caalutti hin seenina, adaraa keessan obsaa. Mucayyoo kanaaf immoo Waaqayyoo nafsee ishee haa maaru jennaa, wanti jennu hin jiru. Maatii ishee, firoottan ishiitii jajjabina hawwina. Ijoolleen keenya immoo obsa isiniif haa kennu waan hundumaa irratti jechuudha. Dhaloonni keenya nama yaada garaa keenyas jijjiirratu nu haa taasisu. Wal jibbuus nu haa oolchu. Isa akkatti wal jibbinu kana. Gammachuu walitti gammannaa maaloo. Wal hin laffafnu, goodaatti wal hin baafnu. Akka nama itti yookiin immoo yoo namni sun godhatee kun kan kooti jennee too itti goomannu wayii yookiin inaafnu wayiitti jechuudha. Maaliif eebbi nama sanaa kan keen ta'u, eebbi kees yoomiyyuu namaaf hin ta'u waan ta'eef, eebbi kee kanuma keetii, eebbi nama biraas kanuma nama biraati waan ta'eef. Kanaaf wal jaaladhaa, wal gammadaa, waliif gammadaa. Jecha hin taane waliin hin jedhiina. Waan boru gaabbii nu dubbannu. Obsa isaa namaaf nuuf haa kennu hunduma keenyaaf iyyuu, isiniifis obsa isiniif haa kennu isiniin.